Asha marka fune horoftan Abdul Mobile abijal jirtan de fesaru bagajira tam bagara de bilan gara channel ak yarftan wara jira kabar ftan Abdul jira Abdul Mobile bi subscribe gora amati gena ti tabala man sin jira qillens ama bu bisajiru kaysatu motuma oromoti kana ma biya bu chajiru je chajo har wolga hidan isa imala kalate fanna rati chuda biya gara gara europa rati dubata jiru kana rati keka hayotan ka jiru chuda henya kana hayyotarra wallalatur hayyuta ajira nu fi regala ajira jechuda kana fi me wahe kana ratti jechuda wal magalatti imala johar kana ratti ka ke garagara tu ka ajira kasuma wal gahi sa ratti lechuda gafi dan garagara gafi babbere da gafi ciccimo johari lille matanya tu hunda tu gafa ta majira heddu takka wanti abdi na matti horu lenjira wanti akasuma masi na burja jessu lenjira me wahe kana ratti ke satu wahe kawollo na jiru ormo lameni kam amma angoro jiru botum mauro moti oromo lameni kawollo la jiru kanjiru kana ratte chuda ke sattu kale de ngande ke ga gudda da kana ratte kan ka akamti motum ma oromo la jirama oromon akka gatte wogga afran kana ke sattu gu game gafa wayane li akka wan du gu gama hinjireti kanjiru ratte chuda waye kana ratte wan fi huba dira akasmu wan ha sawajo halka ni gu ya dage fatan jira gafi umman isa gafi su dage fatan jira waye kana ti wol kabate sinju chu barbadeti akasmu amma si nuti hawas nu manu hagam takka dimu waye demokrasi jira me kana wahe bilisum ma jira me kana hagam beina baram yo silaltan de garto ta jalmar ro jara sentani yo silaltan wanni inni ha saw kan bira de garto ta jo har jara sentani yo silaltan wan bira kana chu malindi nuti fi ke nafu hagam samun ke na demokrasi ke sumbe su rafi o kina mo garagarum ma wali wali ka jufi mal jechun gol magalatti bilisum ma jechun manu malen ni wanjeru heddu kenna fingalle akalmatti hawida oromia wala bomte oromia wala bomte tari gabro mundan deso fakkena fi eltran wala bomte njirtu etiopia la cette garu afrika ke sibiya ge sida gabro mte wanjirtu natin fakkatu mi waye kanati wal qabate chuda yada ehnya kanade ma jiru qille sama bubbisa jiru kanarate chuda yada akanama ormoto ko takadar gese ormoto ko titi wanati fakkaten dubbat johar ka imala galate fannada kan biyota europa garagara kessa ittingo dajiru kanarati wan guddo da hubanne gafa dura fakkena fi gafif debi inne ubuntu fi o emmen ko farati go deratu ke ni garagara da itrati ka ture sanjala bal inan biye garagara europa tan kessa ti mari go da ture ratti namoni wa wadini dura hindubatini le namoni yada garagara madisi sani anto kwani na gammaci sai mal saidan namu yada isa amma bar nutu diktatorumma barre jira hawasun manu yechu dan nutu manu diktatorumma barre jira bar dirqama yada fedu kana man fene walin yechu e galle te jira amma be commenti jowar jira lala yoram ni to ko fakkena gafi inni fene fakkena fi yokin gafate kudishane da yannan to ko yechu kudishane da commenti jira te inni kana mo akasi itimuddi rakani sechu da kan kuni birsigina jechun gafi kanarratti gafi ma wol madalu jechu ma wol madalu maliku ramma jecha atifetu sani ala yoramis hun dubbate wol farraju maqa wolitti matan sochu lutu ma no ma diktator ma barre jira malifi akkar ma dala ne gudda ne beki se ilma nama kanaf sila addunya kanarratti jalqaba kan eggamu jalqaba ilma namati fwonni kenname mirga dubbachuti bilisum ma jalqaba addunya kanarratti ke sumahu mirga dubbachuti chuda wan sitti fakkate wan sigammachise wan sirifachise wan sirragahe wan sirranga hindu bachula chula biye sanitti ambo akkanumatti ukkamamaati guddanne akkanumatti ukkamama afan kesa gadina ma dahama nugusaf debisa hinkenna njirama mangisti dan bar wan fede fi osi hide biye san kesa tamyo silal tanata kabinoni leye chula namni to ko fakkena fi yo hidame wanuma yo fakkena fati wa he siyasa kana hidamtesi wanuma seera yachu seeruma hidame siyan garu kan hide santu seere capse namni kan wan fede de garu fi ilalchi fede qabachu sirrita e kan hide santu seere capse himbe kan yechuda garu motumma yiro hide baka motumma hide tayyennanizde adabachu de hala kasittu turebeki namota garagara haga abba fi hati namota tokko yechuda hundamiti hala kasisu njira sin yechu barbadit kanafu mutu garte wan ukama mo kaysati gabru ma kaysata lan negu dandefi duga da yiro amma tanaka galani rabbi fata u namni social media garagara jira hayyota heddu horanne halkani guya biyota bilisomte life tenye bare mana mari bakabu ota washington white house kesa sabsaba godu tenne live lalami acci kesati wa wolin jiran wa europa bijoni badadan bijoni garte fakkena bilisoman kuni godan argina kuni namota heddu da
waan guddoo dhabarsiiseeti jira jechuudha. Garuu haa ta'uuti nuti waan diktaatarummaa nuti gubarra jechuufi waan kana keessa isiniif bahe. Garuu asirratti waan nama gammachiisu ammoo haala kanaan banaa waa'ee gaafiif deebii irratti godhee Johar marii isaarratti jechuudha. Eega yaada isaa ibsee akkanatti gartee gaafiif deebii uummata keessaa filatanii godhuu keessattuu sabaafi sablammoota gargaraa argitan, sigatti kun Tigiraa argitan, Amaaraa argitanii warroota afaan hatta afaan kanallee hin dhageenye itti yaadaniitumaan Johar akkamitti waan kana itti amane jedhaniitumaan isuma gaafachuudhaafi huba inni deebisaa isaa kennu ilaaluudhaaf hatta saboonni biraallee irratti hirmaataa jiran. Kuni baay'ee tokko nama gammachiisa. Maaliifi dura jalqaba beekati dimokiraasii waan jedhamu kana nuti ofii keenna keessummeessuu danda'uudha qabna jechuudha. Asiin fakkeennaaf inni kun yaada akkanaa qaba, yaada akkanaa qaba, narraa bitadhaa eega jedhe yaada akkanaa qabda, ayyee yaanni kee kunnaan taane an kana bitadha, yaanni kunnaan taane kee kana bitadha, danda'uu nuti ofii keennaafuu danda'uudha qabna jechuudha. Wal farrijuu kana nuti ofii keennaafuu dura sammuun keennayyuu haga tokko gabrummaa jala waan jirruufi akkasitti Johar banaa godhee gaafiif deebiin ciccimoon akkasitti kaa irratti dhihaataati jira. Kana innilleen bifa ajaa'ibaatiin bifa tasgabbii qabuun bifa barumsa qabuun yoo isin laaltan gaafiidhaan dhihaatu kanaafi gaafii sanirraa waa bartaa, deebii isaa inni kennu sanirraa illee waa bartaa jechuudha. Hedduu nama gammachiisa. Inni biraa waa'ee mootummaa Oromoo inni jedhe kanarratti amma dubbiin ijoo kiyyaa jechuudha. Keessattuu fakkeenyaaf kan Dr. Henok Gabbisaadhaa barreesse tokko kaleessa dubbiseetiin ture waa'ee mootummaa Oromoo jedhurratti akkamiin mootummaa Oromoo jedhama. Mootummaan kun waggaa afran kana kana kan hojjataa ture, dargaggoota akkanaatii fixaa ture. Haacaaluudhaan irra nyaate biyyattii haacaaluu amma waa lama biyya haacaaluu nyaatte gara biyyaatitti yoo kan deebi'amu ta'e biyya haacaaluu nyaattedha. Gara tokko yoos deebine ammoo akka paartiitti yoo kan fudhannu taate mootummaan kun mootummaa haacaaluu nyaate kan dargaggoota meeqa nyaatedha. Bar Johariillee kan hidhedha. Hayyuu haga naga'u kana jechuudha. Jechuun ati garaagarummaa siyaasaa waan feete qabaadhu. Nama halkanii guyyaa nagaa labsu qabsoo karaa nagaa qofattiin amana nama jedhu nama jijjiirama kana fide yeroo deebi'amee hidhamu jechuudha. Innaa biyya akkasiisan akkamiin mootummaa Oromoo jedhaadha. Amma asirratti akkaan hubadhe tokkoon isiniin jechuu barbaada. Mootummaa Oromoo Johar Mohaammed jechuun mootummaan amma jiru kun Oromoodhaan filatamee Oromoo bakka bu'ee yookiin ammoo akka Oromoon fedhu dalagaa jira, nu ajjeesaan jiru, nu saamaan jiru, mootummaa kana ijaaruu qabna miti. Johar kana jedhee jira gaafiif deebii isaa kana keessattis ta'ee marii amma godhaa jiru kana keessattillee hin dhageenye jechuudhaan. Mootummaa Oromoo jechuun dhalootaan baana dhiigaan jaalannu jibbinu shimallisi dheeraadha, shimallisi cunduura, shimallisi dabuura, shimallisi akkasii maaru waan biraati sun Oromoodha moo Oromoo mitiidhaan dubbiirama jechuun bara yoo fedhe. Yoo fedhe galteellee haa ta'u maaliin beekamaadha? Yoo fedhe diqaalaas haa ta'u maaliin beekamaadha? Abiyyi yoo fedhe diqaalaa ta'u, yoo fedhe galtee haa ta'u bara fakkeenyaaf isin jechaa jira maaliin beekama? Oromoodha. Jaalannuuf jibbinu jechuudha. Jechuun tarii namni narraa siyaasa jara kanaa namni narra jibbu waan jiru natti fakkaatu yeroo kana isin jedhu jechuun oppoojiyoo miti yookiin bilisiginaa miti kan jibbu sirna jarri deemaniin kana jechuudha. Keessattuu kan ekeraa durii kana namni narra jibbu hin jiru akka nama dhuunfaa tokkootitti namni narra jibbu hin jiru. Garuu kana beekuun qaba. Tole san bira iyyuu dabre oppoojiyoodha paartiin jedhamu. Fedhu wayyaaneen haa tolchitu, fedhu shayxaanni haa tolchu, fedhu ammoo dhagarraa haa uumamtu Oromiyaa keessaa bahimu Oromiyaa keessaa hin baane. Kana bare addunyaa miti har'aan tana Ameerikaan kan biyya bulchaa jiru paartii kami? Paartii kaleessa akkana kan oppoojiyoo jedhamudha. Oppoojiyoon kun maal Oromiyaa keessaa tolfame? Oromiyaa keessaa bahe? Namni amma gartee fakkeenyaaf taqlaayi ministeerii muummicha ministeeraa ta'e eenyuunni Abiyyi Ahmad jedha. Oromiyaa keessaa bahe dhalata bakka kanaa bakka kanaati. Addunyaan kanaa ala meewaa jechuun fakkeenyaaf amma waggaa 27 mootummaa Tigireettu biyya bulchaa ture. Waggaa 27 mootummaa Tigireettu biyya bulchee kana namni mormuu jira fakkeenyaaf. Anamma bakka kana hayyoonni keenya akkamitti akka fudhatan jechuun wanni yeroo kana isiniin jedhu maal inni taayyee danda'a fedhu diqaalaa ta'u, fedhu ammoo galtee haa ta'u, waan barbaade haa ta'u Oromoodha moo Oromoo miti? Jechuun amma fakkeenyaaf bara namni tokko ilmi tokko yeroo abbaa irraa dhalate qaba. Abbaan ilma 4-5 haa dhalu. Ilma sadii afurii kana keessaa tokko gowwaa ta'uu danda'a, tokko aaqila ta'uu danda'a, tokko hayyuu, tokko beekaa, tokko ammoo jallataa, tokko nama gartee yaa'ii qabu, nama rabshaa, nama nagayaan feene ta'uu danda'a. Ilmaan isaa kana keessaa ka yookiin ammoo nagayaas hin qabne kan amalli isaadhaaf okkataa, kan akkasuma ammas kan walumaa gala kanamaa wajji walii hin galle kan gartee yookiin hattuu yookiin kanama ajjeesu ka fedhe haa ta'u.
ilmumma isasan waka irrawa irajijiru ni dandahama hindan dahamu yechula jarri kuni oromo rara kanjo harjicha jiru yechula hujiin isani wahen shaitanuma isani wahen opudiuma isani wahen naftanyuma isani wambirati yechun suni wan amala sun amala yechula sun garat yigum matiyo asdebi ne motumma oromo jirama yechun kun ana wan lala dafu ni gala namota wan lala dafu ni gala hayyondi ke na siyasini itti wal fakkenna fati akasi adakana wal injernu nijira siyasini bira maalif wana kana wal burjaje sun barbaise joharam mo haacarun ajjef ne okina mo motuman kun dirga gota je san jirun jenne akas nun hine nu hidan jirun jenne motuman kun demokrasiya cha jiru akka isan sirni naftanya da ba datani de ma turan libe ka tari yo da dabani ammo furra la faka hu de ma nim beinu by the way wa he johar muhammad kana wal qabate johar akamin mal ratti mal karol fate mal ra dabate gadi be ka jiru be ke to konke na yum beinu enyunum beku hayyoni warringa tema hayyota ofinjiran kulisi waram isratti ke qabanan kulisi namu akkan watti rahasa wa malen beko chuda biyesan akumisimu yartan ummata adi kanatu akabar bade gora abba barbaden achide abba barbaden dabad abba barbaden ol kai gattai kan jiru farangida tari namni kanan beine wayane nga fakan jarriti di effi wijara wiyatti magala takka takka qabacha akumisimu yartan yechuda kokolata kilometra di balama ges kilometra di balama jechun bakka hatta meshaadan ille kilometer dibbala ma ratti lolu dandaha murageesechuula gasagasa akasitti guyya taka kesatti ufdu bedebitechuula kilometer meqa gumudustan kokolaate ufdu bedebite dironi da marola abichun zammate diisa taba kana taba diqqa kana diisa malin taame kun kanjeru tintallu dandahun dirqama jechuula lolli kun dabate hundinu amma goli woli galchuula fe gargar sagalcha fi jira nagenni buu qaba akasi mariata jira ni maltan hundinu goli woli galchu fa karata hajira enu ufura soda tera guguma ma abiye tanki qaba banki qaba mi cal jeretu man zarraf jeretu man akuma jeru san seera man kabachi akuma gafa dura jere san tahe fi jira wari wayani akuma sinin jere kilometer dibba la marati rode utti ufdu badebe guguma dironi kilometer dibba la marra na made sti adda facani le bargo goda goda qabacha muka muka jala goralle demu dandani e gas darka san ganje chuda garu wante ci taba biratu duba jira tabajo har dubas enu akajirum bay nama siyasati joharis kenna leta uye chula wan inna siratti nu fasa utu jira wan nu fugaru jira wan nu fingalle tu jira kanafu wa he kana ratti johar ilal ci sa kun hintanen akamitti garta etiopia so pitan akamitti karana ke hajettan wan bira garu kezin tani kanan wol bujaje sun sirinatti fakkatu kawol ajje sa jiru oromo da nuti mar arga to refa kenna fama kanadlem wol kawol ajje sa jiru oromo da empire fi oromo ka bilisum ma daf qabsa haju suni wan birati aba on kayod af qabsa hajira kayod af qabsa hajira aba on birmaduma oromo tef qabsa hajira kulu wana mormor misisu miti dinu ni beka aba on malif qabsa hajira kan jeru dinu tulje beka chuda maqaballe si daf wana sa dugan sei tayelle ni beka na obira disi johari miti tayelle ni beka chu ana fi si miti enyu ni beka chuda aba one dimma oromo fi oromia tef qabsa hajiru enyu ni beka dubbi sadi miti amma dubbi wadi ni qabsa usana son tale jarakenya namota garte gafa dio haga magarte fakena voga frankana kessa ga dibasani man hidati rashana me fakunde rashana turan nama afana mara dubbato gartani yirtan burana kessa ti jole dema dema sinter kan fat gatta jilbi fat oso arginu live dak dak gore kati dukasa hadashi hadara we chakan oromo miti lachu bosona kessa ti lala bosona kessa ti fakena fi wobon yero war isan ajesu daf dake san towatu afan kam dubbata e sarfti akana dufe ani chaala akasi jirama ani abdi akasi tin jirama ani faran akasi sanin jirama i oromo la men jechun jo har kun ammo mana matti hadda e duba jechu wan birati be kesum kayon namni sun qabsa of malinni opodion kan opodion qabsa hu mallaka fi okina ammo bitameti qabsa hed wan bira aba on kayo daf qabsa utti jiran wan bira sanutun dinu ni beina garu motuma oromo ti oromo la men tu wollola jiran kuni wan keqata he akamini motuma oromo jedama mal jedama ye motuma mal jedama fakkenaf yechu akeka isahimuni ta wan isa kayo isa fakkat wahe opujum ma da isa wahe bilsigum ma isa himun akeka naftanyum ma qaba akeka opujum ma da gamtum ma da qaban wan birati inni motuma mali da jedama da kan jeruda kanafu kan akasitti hubachu qabna sinje chu barbaadeti inni bira wan tokku akumarevu sinje da nuti diktatorum ma barre male samun fakkena fi oromon mileni jahatama kuni jalmaron kara hidan notin oromia bilisomsa kara kana oromia wala bomti argum barbada jalmaro jala war jala jechu war wa kara kana ti amane wonni kuni timi ay
walin dhaabatudha joor lakki Itoophiyaa keessatti Itoophiyaa bilisoomtee dimokiraasiitii federaalizimii dhugaa sabdaneessa ofiin of bulchanii san ijaarraa Oromoo Itoophiyaa Oromoo fakkaata Tigrii amaar nama sabaa fi sablammoota fakkaatu Oromiyaa bulfannee federaalee waliin bulfanna. Warri kanatti mi'aayee kanaan itti gammade karaa Jowaar deemu bar Oromoo yoo karaa lameen kana yoo karaa lameen kana qofarratti numaa karaa lameen kana qofarratti dhaabbate ajaa'ibame jechuun yoo karaa oofee koo karaa nagaa kanaa fi karaa hidhannoodha jechuun karaa nagaati warri Abaa'oo Daawud Ibsaallee ni jira akkasuma warri hidhannoodha kan jaalamarrooti an beekaat waa'ee jaalamarroo qofa isin kaase malee jechuudha namoota hedduutu amma waa'ee jowaar kanaan wal qabate akkamitti karaa nagaa kuni Oromoodhaaf kuni carroomina an akka kiyyatti carroomina Oromoo sadarkaa kana gahuun jechuudha. Wal falmuu waa'ee Oromoo irratti bara waggaa lama dura qobboo geettee dabra marqoosiin geettee waan maalii akkas geettee maalii geettee ajandaa nama biraatu malee bara amma tan hoo karaa hidhannoo jedhee Jowaar maalii karaa hidhannoo jedhee waboon karaa nagaa jedhee Jowaar Itoophiyaa mootummaa Oromoo. Nutu ofii dhimma Oromoo irratti wal falmuun as keessaa moodhin biibamee waan bahutu jira jechuudha. Kun gamas calalamee kun gabana calalamee akkasitti deemuun yoo ammoo lakki karaa tokko amma nama tokko tokkoof haan argan kan ammaa hayyuu ta'e hayyuu guddaa ta'e maqaan dha'u isin wagartan jirtan luka lama qabaaf muka lama koranii. Mammaa kanarratti kan jedhame garaagarummaa siyaasaa wanni jedhamu sun maaltu yoo fakkeenya abbaan amma waan tokko jira Eeltiraan bilisoomte alaabaa sii dhaabbatte gaafa dura akkas jedhama ture jechuudha. Artist eebbisaadha kan akkas sirbaa ture. Eeltiraan bilisoomte maaliidhaan fedhiin isii guutame walaboomte muramte Itoophiyaa irraa biyya taate akkam keessa jirti amma tana. Afrikaa keessa biyyi haga Eeltiraa dhagabrummaa jala jirtu ni jirti. Bitullee haga isaanii hin gabroomne beeke. Biyyiti Itoophiyaa bitullee haga uummata Eeltiraa isaanii hin gabroomne jechuudha. Bilisummaa keessallee gabrummaa ni jira. Jechuun yeroo kana isin hin jedhu Oromiyaa walaboomuu hin qabduu fi miti. Amma keessattuu dhiifamallee naa godhaa fakkeenyaa fi ilaalchi tarii namoota muraasa ta'uu danda'a warra garee Abaa'oo karaa nagaatiin qabsaa'u kan Daawud Ibsaa keessaa ilaalchi akka amma dhiheenya kana alaabaa koo hin qabatini kun waan laafaa isinitti hin fakkaatiin ilaalchi akka siyaas afwarqisan ta'uu danda'a jechuudha. Ilaalcha jechuun yoo kaayoo kana qabaatte qofa huccuu tana qabadhu baandiraa tana qabadhu yoo ilaalcha akkana qabaatte qofaati Oromummaadha. Barbaadiraa lafa kaayee Oromummaa lafa kaayeedha jira keenya waan laafaa isinitti hin fakkaateen. Oromoon waa hedduutu jira waa'ee Oromoo kana keessa jechuudha. Ani waan na gammachiisu yeroo hedduu mee ilaala. Ismaartummaa yeroo har'an tanaa Oromoon nama lama jaalannoo jibbinuu nama lama nama addaati argate jaalmarroo fi Jowaar. Jaalmarroo illee yoo isin laaltan amma fakkeenyaaf waa'ee alaabaa isaa irratti alaabaa Oromoodha. Ummanni alaabaa isaa kan jaalatu abbaan barbaade itti fayyadamuudhaa fi hayyama namaa isa barbaachisu kan jedhu bari ibsa akkasii baase waan hoogganaan jaalmarroo jechuudha. Warri kaan ammoo warri gartee karaa nagaatiin qabsoo hin jedhu kan fakkeenyaaf gaafa san maxxanse sanuma haara'umse waan biraa baza homa gartee saba kana walitti hammeessu akka burjaajii alaabaa jechuudha sanuma irra deebi'anii baasan hagana garaagarummaa qabaa jechuudha namni. Jowaaroo durii irraa akkuma isin hubeeta waan ittiin beekamu firaaf deebisaan kennu jechuun walirratti dhagaa walitti darbannaa gamaagamanaa kana keessaa kan naqatu jechuudha. Kottaa ammallee kan jechaa jiru yaadaan nama ormaa jedheeti fakkeenyaaf namoota ilaalcha garaagaraa qabu haasoo isiisaa gaafii irraa fuudhaa deebisaa kennaafiitii kan inni deemaa jiru jechuudha. Wanti kan isin kaaseef maalinni Oromoonis yookiin Oromoon bilisoomuu qabaa walaboomuu qabaa Itoophiyaa keessa bilisoomuu qabaa Oromiyaa walaboomuu qabdi sun dhugaadhaa namayyuu ilaalcha garaagaraa karaa siisaffi sun Oromoon carraa lama argatee asiin gartee karaa Abaa'oo Jaalmarroodhaa asiin karaa gartee Oofeekoodhaa Jowaar Mohaammad faa qabaatee akkana karaa lamarra gulufuun kuni qaroomina hin sodaatina namni tokko tokko Jowaar dhugumatti Itoophiyaa qabsaa turte dura maaliidha gaafachuun akkuma jirutti tahee carraa lama argachuun keessa waan guddaadha ammoo. Jowaar hoggansa ta'uu hin dagatina. Anaafisirra Abiyyiin beeka. Anaafisirra karaa nagaati yoo jedhe Itoophiyaa sun maal nagooti? Itoophiyaa sun buudeemta. Itoophiyaa yoo suphamte akkam taati? Bar biyya isaan keessatti kan hojjeessaa kan Haacaaluu hojjeessaa ture biyyaa miti yookiin wayidachiin dhootee ni galliqibsite sirnaa bar. Akkuma reefuu jenne Eeltiraan walaboomte fakkeenyaaf namni isii caala immoo gabrummaa jala jiru namni haga isii lammii Eeltiraadhaa nama gartee biyya isaanii warra gartee bilisoomuudhaaf akkasii qabsaa'ee isaa nyaattee jirtu jechuudha. Maaliidhaan? Sirna achirratti namichi sun ijaarateen jechuudha. Silaa walaboomuudhaaf itti gammadanii sirna sana immoo akkas ta'e. Oromiyaa irratti illee Itoophiyaa keessatti illee biyya san osoo hin taane kan nu nyaataa jiru kan nu qalaa jiru kan nu hidhaa jiru sirna achirratti tumameedha. Gaafa duraa fakkeenyaaf mallas Itoophiyaa isaa taatu tumatee sirna isaa ta'u achi kaa'ate abbaa isaa yemaa jechaa ture higgi
የጻፍነ የኛ ነው ቻቱ ለበክ ኃይለስላሴ ንስር ነው ሳታው ደርግ ንስር ነው ሳታው ሁንዲኖ ኮም ሳታው ብርጽግና ለናማ አከሱመት እቹ ላይና አከሲን ታሃውጋ ሻንታ መጀቹማን ገዲዱ ፈጆ አካናፉ ስርና ካናላ ካኑ ያታ ቱሬ ማለ ቢያ በትናም ይሄዱን ቢያሳ ከሚሱ በካ ቢያ ሃጫሉ ያት ሰቢያ አየሮ ጅራም ኮና ቢያ ጉጅራም ማሊ ደችቱ ሊቅም ሲያጫሉ ስርና ካን ቀወይት ያት ፈቴ አላማቴ አከናቲ አከናጅ ለተር ሲሞቲ ባፈቴ መለን እቲ ከፈለኔ አከናቲ አከናቲ በካ አከናቲ ዱ አከናቲ ታው አከናቲ ታው አችቦላ ካና ተርሲሞ ካና ካካይና ማሚቲ አከሚን ፈከናቤ ቢያ ሃጫሉ ያት ስርናዳ ጆሃርሌ ካን ቻጅሩ ስርና ካና ንጅጅራ ዳካራ ነጋያት ጃልመሮሌን ካቻጅሩ ቀብሶኔ ስርና ካና ንጅጅራ ዳ ኦሮሚያ ወላ ቦምቴን ይያራ ካና ፉኑቲ ሁባኖ ዳባራ ሃዮር ቶክ ቶክ ሞካኑ ቡጃ ጀሳጅራን ራይማሌ ሁማ ጋራ ጋሩ ማንጁ አቲ ካራ ጃልመሮ ስቲ ሚ አይታናን ካራ ጃልመሮ ዳ አሲን ካራን ኦፌኮ ዳ ካራን ነጋያ ስቲ ሚ አይታናን ኬሰቱ ናሞተ ሆገን ዘቆፋ ጀራዴማ ቡርጃጂ ናሞተ ኡንፋር ኢሳ አናማ ፈከንዳፍ ዋን ጆሃር ጀዴ ኢቲን አማና ማሊፊ ንምቤ ካካ ኢንኩኒ ዋን አንሸኩ ዋን ድድቆ ተናሚቲ ተብራታ አንሂምቤ ተሰንጫለ ጋራ አናማ አናፊ ሲት ወን ሙለቱ ዋን ድድቀሾ ዋሸን ይጃ ኩደሻን ኩደጃ ተነጫለ አከኒ ሀርካ ቀቡ ንምቤ ካ ዋን አማናት ላሉ ድድቆ ተናሚቲ ቤክ አማናም ሲፉኒታቲ ሲሁኒሂቲ አከሚክራ ነጋጀ ተሃጫሉኛ ኢትዮጵያ ሶቂታ ካናሚቲ ካከነ ጫሉ ዩ ሀርካ ቀባይ ንምቤ ካ ዋን ተ ሁጂ ኢሳቲ በሩምሰ ኢሳቲ ኢትጂራ ከሰጂራ halkan halkan edana kana karafu kana wanna atiquban qamde kana ati social media facebook ra argenu kana ol inni kesejira qabata mamal akka argu himbeinu chu kanafu wa he kana ratinim beka wanti anafi si higale yokin ammo wanti anafi ati beinetil mamudan dene johari fa ammo tari bakakana itinya dama bakakana itishawada bakakana itigowo fa majende ufiaduni ufiuke nabdebine gowo mura chu kanafu hogansa war hunda jecce sa hunda ra osontane ana ma fakkena fi ugawo fetani ha sawa johar amma goda jiru kana kesa yuzillanta wahe oromiya adu batanjiru wahe oromo adu batanjiru wahe kalesa adu batanjiru ammatti walafa buura wahila fa harka qaba yechun argachu kana ratti fakkena fi wanunda amana murkena me dugu mati ethiopia san so pudemta me dugu mati qawwe male kamitti ta motum man kun dugu ma abiji tole sejara yechun kuni da dabina kenna fi male ha sawa isa kana rayu namni wanta ka irahu batu da da haje chuda nuti bilisu ma daga hunda no chuda ethiopia bilisu mte oromo fakatu sa tau ethiopia garte oromia wala bom telle ha tau oromia mo ethiopia kai satti barbi yuma ethiopia jaram sunu oromia da biyu ma ethiopia jaram sunni yotikate percentin cina oromia da kana chira hafe sabafi sablamoni sadde tami mali jaram sunu chi boda da haje chuda dubati biya kana kana kai satti yo osoma duguma ethiopia sunu amma bilisu mte tan oromo fakatu santate enu addudurum ma dan kan dura fayere mo chuda sabafi sablamoto yero jaram nam tokoto ko akwan sabafi sablamoni na hanya tu jaram na makase furatu tu jiraje chuda jal kabaratti kan fayere mo enyunni fakenya famo so namni ilman kudan dale fi ilman shan dale tokko miraza wahi dalma ya wahi walitti hafuratu addan haqo da moso jirane kam tur argata ka ilman kudan qabuda ilman kudan isani furata wanta fechu da bilisum ma ethiopia ka isati ruftechu da kasiyechu da kanafu garo hundan oromo ka saran qabu oromo wanne isa ka sarse sirnu ma achiratte ijaramu kan oromo dino fatu kan oromo sirna oromo itti balle san namu targa garagara matanfate akko oromo ufin ufin mulchine gafa hojjane da fakenna fi mirgu fi ufbulchu da tirame garu opodo ka hani opodo dan hokko goda tan yakasti opodo dan uti tabata ak gafa ana yero kana mo fumaju gubra ga jalade ti gadidri fatani ti hala kasiti gafa sinor tu ke sanu gura tu anjechu da wala bumma jal marotin le karan ufnan kara ethiopia ke sati bilso mo ofe ko datin kara ma jo hajil kana le ufnani simatu dan dahu da gabda kana ke sa mo qalbin ke tokko fakena fa hinna masiratti ya da lamenu de grami garu kan qalbin ki jena jirtu nin qabachu da abo hoggan sikunna ta e karan kunna ta e ke tama nin qaba jalmaro sa tau johari sa tau jalmaro ti amalechun johar maqaba le sun qabu jibun qabu joharin jala de ma kara jalmaro le de garu dan da hura qaba mali fi galma isani tu oromo mara wa isan ratti qabsa ha jiran tu tokko je chuda akkasuma amasi karan johar gufatu kara san ti debi mali fi hundinu tiketa number bajizo alaba ke yala faka hida fala ba ke yaqaba du number bajizo lachu isan ki ya je chuda lachu obole yankiya johar hagana sijala deme ntani jalmaro jala deme jalmaro sijala deme asin johar injala deme kana dan da huda qaba mutufi ke na jal qaba demokrasi ke su mesu dan da huda qamna ala barbad un durate chu da heddu na mabe kama oromia wala bomte gafata amteyu gabrun man akajirun be kan akoma sinjir oromia wala bomte ratti kan ak isias kun yo kasi ufutate kan akasin hinsocho in anamale gar anjede kan male hintain yo akkanan tayna ti oromo mayun qabdi yo akkanan tayna ti namami ti kasin jiru yo dufe mali fayda oromia eltira yarte chu da kana dunyan gutu ti ko faltu kan wogga afurtan bulchu kan diktatorum man isarra facatu afrika tana bakame qana jise situchu da kanafu oromon bilisuma mirgo fino fbulchu argachu qofafi
walab oromia walab omte kaisa tisatau itopia kaisa tilihatau kana kesu mesu denda hura kamna atifakata na kana matoko titi chura johar de gare ajalma roti ondule jalmaru de gare johar roti ondule diktatoru matimbeka gabru matimbeka gabrom satimbeka yada kasiye chura mali fenna karaju arkana arub yo filanno la manjiratin armo qofa yo harka da olte namni koba durgo mehimbo ya wanjira mutu jirami namni koba durgo mehimbo suno abiyi ngaragaru ma qabu siyasi no ma garagaru ma qabu chura garagaru ma ke su be su danda ura kamna mutu fike na chura kara johar li harka do ite jalmaro nantani karan johar kana male jalmaro kara ke kana male ka johar nantani ji e danda huda qaba chura mutu fike nafu wal gabrom sati jira fike nafu mirgi demokrasi malenni yo la bomne mal arganna etiopia ke sati yo bilisomne mal arganna kana hunde be huda kamna chura kun addanu bahura qaba nam to ko so kunu addan hin bayni fi kam johar kana johar kamiti etiopia samme akkas goru demta nomon akkas ira ilen nijira ni be sila jal qaba dur sine be ku qamna chura wan hunda kanu gabom sa jo kanu kola sa ture kanu ajje sa ture biya akabiyati ti lafti citta ni jachu so ntay ni sirna ciratti namni un fa da ijare da sirna ciratti malase ijare da sirna ciratti dargi ijare sirna ciratti hayde sirna sirna ijare sirna ciratti milik ijare sirna amma abiyin ijare jide amma tijaru leba tu ya ali goratu leda chuda kanafu sirna kana jijiru da fe kara hunnatu oromia wala bomte leotate etiopia ke satti oromo etiopia bilisomte leotate chuda kana ke sumbe su dam da huqamna sin jachu barbade jal maron ho kara ka wetin jide mi ana ati wacu fi mal jachu miti johar kara na ga jide fi miti inni tarsimo mata isati chomina mata isaka bawanta ef itti amana wani ni gorusan goduf de majira yechura aske satti amonti wani gudona kubare fujenne akkan gabrom leda ofe qur'ani sakkan gabrom marro qur'ani sakkan gabrom aba udalu dauda ibsati sakkan gabrom kanada samni kan baru qabo mirga ofi falmachu daf wan isara mirga ofi tin ofin of bulchu jira musan baru da qamnachu ran ofi kenafu kanafu garagaru ma siyasa qabachun dammaqin sa samni kun irra gahe da wan nama gammachi su male wahe saba kana dubbachu e galun hinji fanno da woggala madura wahe nama bira ha sawati turre kanafu kun wanna magammachi su garu war hayyata finjettan don burjaje sina duguma jiru ratti tasimu akamitti hayyorta tani sin wahe nama dun fayra dubbachu daf gabbatan fakkinna fa nama doktor itana habte ta he wahe jo hayrata deb sankena takatakan falafale la faka takatakan ra dubbadde jide yo hay wahe jo har qabate gaduf wallahi nin kan fadana kama do ko titechuda antar simo kana kajohar jide so asina kanati na me akarati simbir akati simbir akaraki yakana dema loje de gabbay tarsimo rasul umar ko qab kirwa he na matokko irta kasiti no burjaje son suni natin bare do na kana matokko akana wallala to ko tichu kanafu muti amantar charra dadda qabna kan qawetti abantu karaja al marro kan karana gatti amantu ofe go jala johari jala ke satu jwara ko agar tan kana ka akumisi agar tan kana bulloje e ummani qillensi wahida bo e jira chu johar fana de mu dani hedduna matti tola kudi wan bare dada Abdu mobile prai anga copy berarti wal devnuti lagi anatura